Waaqayyoo isa nu jiraachise isa guyyaa har'aa kana fuula isaa duratti deebinee dubbii isaa akka dhageenyuuf carraa nuu kenneef galanni haa ta'u jecha deemsa adeemaa jirru isin yaadachiisuun barbaada. Sagantaa jalqabne mata duree barumsa tokko jalatti barumsa ilaalaa akka jirru ammas dabaleen isin yaadachiisuu fedha. Guyyaan har'aa guyyaa sadaffaa keenyadha. Hojii hojjechuun mirga moo dirqamadha? Mata duree jiru jalatti dubbii Waaqayyoo waliin ilaalaa jirra. Gaafa jalqabaa Waaqayyoomti gaafa nu uume nuuni hojii qopheessee hojiitti akka inni nu uume ilaalle. Gaafa lammaffaa isa torban darbee jechuu kooti isa gabaabseen irra deebi'ee waliin akka yaadannu barbaada. Abboonni amantii bara darbe keessatti Waaqayyotti amanan keessumaa warri bara kumuufaa keessa jalqaba turan jechuudha. Abboon saba Israa'elii Waaqayyotti amananii waan jedhe fudhatanii amantii garaa keessaa duwwaa utuu hin ta'in alaan immoo waan hojjechuu itti jiru, harki isaanii waan hojjechuu itti jiru hojjetanii kanaan keessaan isa amanatan Waaqayyoon bakkeedhaan hojjechuu isaaniitiin immoo ulfina isaa agarsiisanii. Noohi baricha keessa nama ogummaa qabu hojjechuu danda'u tokko ta'uu isaa agarsiise akka Waaqayyo jedhetti bidiruu hojjechuudhaan. Abrahaam Waaqayyoon dhaga'ee ba'ee Waaqayyo duukaa utuu deemuu garumoo jireenya isaa lafarraatiif godoosa mana isaa lafarraatiif hin hojjetata, jireenya isaa hafuuraatiif immoo iddoo aarsaa ijaara. Guutummaa jireenya isaatiif lachuufu foon isaatiifis lubbuu isaatiifis of eeggataa akka jiraate ilaalle. Yisihaaqiin fudhannee gaafa ilaallu Yisahaaq lafa qonnaa mijeessee gadi ba'ee lafa qotee sanyii facaasee Waaqayyo hin eebbise hin soorome. Yaaqoob gaafa ilaallu waa'ee Yaaqoob nuffii malee itti dadhabee hojjete Waaqayyo immoo irra goree gargaaree namni sun isa hojjetetti nama jiraatu ta'e. Yoseefiin gaafa ilaallu Yoseef biyya Misir keessatti mootii ta'e garuu immoo gaafa mootii ta'u taa'uudhaaf utuu hin ta'in hojjechuudhaan mootii ta'e hin hojjete, isa hojjeteen ofii oole, isa hojjeteen dhaloota oolche. Kanaaf warri Waaqatti amanan namoota hojii akka isaan turan ilaalle torban isa darbe jechuu kooti. Egaa namoonni bara kakuu haaraa keessa hojii attamitti ilaalanii abboonni amantii keenya warri bara kakuu haaraa keessa attamitti ilaalanii isa jedhu itti dhufna isa yerootti itti dhufnu qabna. Amma garuu seeruma tooruma macaafa qulqulluu ilaallee hordofne akka ilaallu barbaadeetanidha kan akkatti dubbataa jiruuf. Sabni abbooti amantii kun abbaa isaaniif ta'e sabni Israa'el jireenya isaa attamitti geggeeffatee Waaqayyoon hin waaqeffata, jireenya isaa lafarraa immoo akkamittiin geggeeffate sabni sun waan jedhu ilaalla. Har'a immoo mee dursinee Waaqayyoon kadhanna. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos Waaqayyoo isa jiraata. Ati in dubbatta in dhageessifatta. Har'a sirraa dhaga'uu barbaanna. Dubbii keetti nutti dubbadhu. Akka sabni keetti jiraatan sana sagalee kee irraa barree nus jireenya isaanii isaan lafarratti dhugaa ba'anii darban itti fufnee dhugaa ba'uu akka dandeenyu immoo ayyaana kee nu gargaari. Nutti dubbadhu maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Jalqaba kana kan nuni dubbifannu macaafa seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 9 sagalee jirudha. Akka kana jedha sagaleen sun, guyyaa 6 hojii kee hojjedhu, jiruu kee hundumaas godhadhu jedha. Kuni abboommi kurnan keessatti sagalee barraa'edha. Yoom barreeffame sabni Israa'el sabni Waaqayyoo garbummaa biyya Misirii isa waggaa 400 xumuranii biyya kakuutti adeemuudhaaf deemsa erga isaan jalqabanii karaarra utuu isaan jiranii sagalee itti himamedha. Waaqayyo biyya Misirii saba kana baasuudhaaf gaafa baasu isaaniif qotee aramee isaan nyaachisuudhaaf miti. Akka isaan qotanii aramanii yookaan hojii kan biraas hojjetanii akka isaan jiraataniif carraa isaanii kennuudhaafiti isa hojiitti carraa isaan dhoowwate harka Fari'oon jalaa isaan baase.
Biyya Misir yeroo jiraatanii sabni kun ofiif hojjetachuu hin danda'ani. Isa isaan ergatu sanaaf isa isaan garboonfateef hojjetu, Fari'ooniif hojjetu, namaaf hojjetu. Ganama ka'anii hamma galgalaatti Fari'ooniif dhoqqee dhiitu. Hojiin isaa irraa barbaadu hojjetuuf garboota waan ta'aniif fedha hin qaban. Akka isaan hin hojjetanneef isa isaan godhe carraa hojii isaan dhowwate harka Fari'oon jalaa isaan baaseeti Waaqayyo akka isaan hojjetaniif sammuun isaanii, harki isaanii, guutummaan jireenya isaanii, hojii mataa isaanii, hojii dhuunfaa isaanii irra kan dhimma isaanii irra akka ooluufiti carraa kennuudhaaf jedhee Waaqayyo biyya Misirii isaan baase malee isaaniif hojjetee isaan jiraachisuudhaaf miti. Egaa Waaqayyo gaafa dubbatu sagalee kanarratti akkasittiin jedha saba kanaan akkas jedhaan guyyaa nuyi waan nuyi dubbisnu seera ba'uu boqonnaa 20 kana keessatti guyyaa sanbataa eegi isa jedhu waa'ee guyyaa aara galfii isa torban keessaa guyyaa tokko malee waa'ee guyyaa hojii isa torban keessaa guyyaa ja'aa hin haasofnu. Lachuu garuu abboommiidha. Waaqayyo akkas jedhe guyyaa sanbataa eegii jedhe guyyaa sanbataa isarratti aara galfadhu jedhe garuu immoo guyyaa ja'a immoo hojii kee hojjedhu jedhe. Lachuu abboommiidha. Guyyaa ja'a hojii hojjechuun abboommiidha. Guyyaa sanbataa eeganii aara galfachuun abboommiidha. Lachuutu abboommiidha. Garuu hanqinni keenya maal beektu? Nuni guyyaa ja'a hojii hojjedhu Waaqayyo jechuun abboommii akka ta'e itti yaadaan jiru. Garuu sagalee kana gaafa dubbistan guyyaa ja'a hojii kee hojjedhu jiruu kee hundumaas godhadhu jedhee abboome malee Waaqayyo yoo dandeesse yoo sitti tole miti. Namni baay'een hojii isatti tolu taa'ee eega. Hojii isatti tolu, hojii isatti ija isaatti miidhagu taa'ee eega. Kanaafiti namni beekaan tokko akkas jedheeti dubbata. Namni Goot jedhamu beekaan tokko hojii jaallannu hojjechuu utuu hin ta'in hojii hojjechuun nuu malu hojjechuudhaan eebbi dhufaa'edha. Hojii jaallannu hojjechuudhaan utuu hin ta'in waanuma jaallannu yoo nuti tole waan hojjennu isa kana hojjechuudhaan utuu hin ta'in waan hojjechuun nuuf mala jechuun nurraa eegamaa jechuudha. Nutti tolu baatus hin hojjennaa jechuudha. Maaliif hojjechuutu nuuf mala waan ta'eef isaan eebbi dhufaa'edha. Kanaaf Waaqayyo gaafa saba sana abboomu yoo sitti tole hojjedhu hin jenneen. Yoo sitti tole, yoo sirraa ka'e, yoo jaallatte hojjedhu hin jenne. Guyyaa ja'a hojii hojjechuun jaallatanis jibbanis dirqama saba Israa'elidha. Namni baay'een kan inni yaadu akka kanadha. Waaqayyo saba Israa'eliin biyya Misir keessaa baaseetu gara biyya aannaniif damma baasuutti geessee jedhee dubbata. Sammuu namaa keessa kan jiru maalidha yoo jettanii Waaqayyo saba kana gara biyya aannaniif damma baasuutti geesse jechuun namni baay'een gaafa taa'ee yaadu sabni kun waan inni gadi ba'ee aannan waraabbatu, sabni kun waan inni gadi ba'ee damma budduuqfatee yookaan kutatee galu waan hojii hin barbaachifne taa'anii lafatti nyaatan wayiitti fakkaata. Sirriidha. Macaafa seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 hamma 8tti gaafa dubbisnu dhuguma jedhee Waaqayyo. Biyyi suni biyyi Waaqayyo kennuufiidhaaf jedhu lafa dammaaf mijataadha. Biyyi Waaqayyo kennuufiidhaaf jedhu lafa aannaniif mijataadha. Egaa aannaniif mijataadha, dammaaf mijataadha. Garuu immoo aannan argachuudhaaf, damma argachuudhaaf sabni kun guyyaa ja'a hojii hojjechuu jira torban keessaati. Malee taa'ee gadi ba'ee waraabbatee hin galu, taa'ee gadi ba'ee yookaan immoo yeroo sadi tole dhaqee damma kutatee hin galu jechuudha. Utuu aannan sun lafarra jira ta'ee dammi sun lafarra jira ta'ee maaf guyyaa ja'a hojjetu? Egaa waan hubachuun nutti jiru dubbii kana lachan walitti finnee gaafa ilaallu warra hojjetaniif dammi jira, warra hojjetaniif aannan jira. Hin hojjetan taanaan garuu guyyaa ja'a hojiin hojjetan taanaan garuu lafti lafa kakuu ta'ee fi dammi hin jiru. Hin hojjetan taanaan garuu lafti lafa kakuu ta'ee fi aannan hin jiru. Ammayyuu nama hojjetuuf lafuma inni jirutti dammi jiraaf. Nama hojjetuuf lafuma inni jirutti aannan jiraaf. Garuu dubbiin akkasidha. Waaqayyo guyyaa ja'a hojii hojjedhu. Guyyaa ja'a. Guyyaa ja'a. Taa'aati ilaalaa meetti yaadaati. Nama baay'een guyyoota ja'an Waaqayyo hojiidhaaf isaa kenne hojii dhiisee bakkee deemaa oole yookaan iddoo biraatti dabarse yeroo iddootti fixu dhabe ola deemee gara deemee yeroo fixe yeroo tokko wanti faallaa ta'uyyuu guyyaatti Waaqayyo aara galfadhu jedhu immoo hojiin qaba jedhe waaqeffannaa yeroo inni dhiisu argitu. Kuni adeemsa faallaadha. Adeemsa faallaadha.
warri waaqa wajjin walii galan waaqa dhaga'u. Warri waaqa wajjin walii galan waaqa dhaga'u. Gaafa waaqa dhageenya taanaan abboommiidha guyyaa ja'a lafa hojii keenyatti sagalee waaqayyoo kabanyee hojii keenya hojjetan. Hojii hojjenna sagalee waaqayyoo kabanyee. Waaqa dhageenya taanaan guyyaa isa torbaffaa immoo sagalee waaqayyoo dhageenyee waaqa waaqeffanna. Achi keessa jira gaa eebbi. Hojjenneef eebbiin dhufu waaqeffannee duwwaadhaaf eebbiin dhufu. Hin hojjennaa hin waaqeffanna. Maaliif hojjennee waaqeffanna? Maaliif hojjennee waaqeffanna? Waaqayyootu akka nu hojjennu barbaada. Gaafa hojjennu immoo hojii duwwaadhaan milkaa'inne akka hin dhufne nutti meeti. Eebbi kan hin dhufu immoo waaqa biraati. Eebbatu waaqa biraa dhufa. Hojii biraa duwwaa dhufa miti. Eebbi waaqa biraa dhufa. Kanaafuu hin hojjennaa hin waaqeffanna. Akka waldaa warra Luuteritti akkas jedhama. Akkas jedhameeti aadannoon jiru. Hojjechuu dubbachuu jedha. Hojjechuu dubbachuu. Akkas jechuun maal jechuudha? Harka keenyaan hin hojjenna, afaan keenyaan immoo hin dubbanna yookaan hin kadhanna, hin waaqeffannaa jechuudha. Hin hojjenna gara waaqaatti immoo hin dubbanna. Calluma jennee dubbataa oolla miti. Garuma waaqaatti ol dubbataa oolla miti. Waldaa warra Luuteritu akkas jedhee jedhama. Waldaa warra Luuteritu akkas jedhe miti. Waldaan warri Luuter kana sagalee waaqayyoo keessaa fuudhanii malee waaquma jedhe saba Israa'eliin guyyaa ja'a hojii hojjedhu jedhe. Guyyaa torbaffaa immoo waaqeffadhu jedhe. Waaqeffachuun guyyaatti waaqatti dubbatan jechuudha. Guyyaatti waaqa kadhatan jechuudha. Guyyaatti qalbii jiratan, guyyaatti galateeffatan, guyyaatti kadhatan, guyyaa akkasii jechuudha. Kanaaf iyyuu nuni akka saba waaqayyoo irraa dhaalletti saba hojjetaa eebba eeguudha malee saba taa'ee eebba eegu miti. Guyyaa ja'a eessa oolta laataati? Guyyaa ja'a eessa ooltu laata? Namoonni baratan dhuguma guyyaa ja'a waaqayyoo akkan dhimmee baradhee gara eebbaatti ce'uufi naa kenne jettanii waaqa dhageessanii barumsa keessanii jabaataa jirtu. Warri hojii mootummaa hojjettan guyyaa ja'a carraa buddeena kootii achi naa godhe jettanii amanamummaadhaan guyyaa ja'aan waaqayyoo eebbaaf isin kaa'e keessatti hojii isin irraa barbaadamu hojjettanii achi keessatti waaqa galateeffataa sirriidha waan hojjetnaan jette jedhaa ooltu. Warri tajaajilatti waamamtan guyyaan ja'a hojii waaqayyo isin irraa barbaadu utuu hin baa'in waan isin irraa barbaadamu hojjechuudhaan guyyaa kana hojjetnaan jettanii sagalee waaqaa dhaga'uu keessan hojiidhaan agarsiisaa ulfina waaqaa mul'isaa jiraannaa laata. Egaa dubbiin akkasidha. Isin duwwaa miti warrumti hojii harkaan hojjennu hojii xixinnoo ta'u hojii gurguddaa bakka irraa ta'u suuqii guddaa keessa guyyaa ja'a yaa waaqayyo hojjetnaan jette galata kee carraa naa kennite hojiin carraadha waan ta'eef waaqa carraa namaa kenne carraa kaa naa kennite jennee galateeffataa itti aara galfataa galata waaqaaf kenna. Guyyoota kana hojiitti dabarsine guyyaa itti aanu guyyaa gaafa aara galfii keenya immoo aara galfannee waaqayyoon waaqessaa jirra. Mee kana of gaafachuun ba'eessadha. Bara nama jalaa wal mareedha kun. Dhalli namaa baay'een guyyoota hojii namni hojiirraa adda ba'ee jiraataa jira. Dhala namaa muraasa kan hojiirra jiru. Muraasatu waaqaa akka waaqeffatuuf waametu hin ta'in warri Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatan hundinuu isaan kun hundumtuu waaqa dhaga'u. Isaan kun hundumtuu immoo isa dhaga'an hojiirra oolchuun mirga utuu hin ta'in dirqama isaaniiti. Egaa gaafa kana ilaallu anillee akka warra amananiittiin yaadee duwwaa dubbataa jira fakkaata gaafa akkatti ilaallu. Garuu dhalli namaa hundumtuu nama ta'ee harka qabaate miila qabaate biyya lafaarra kan jiraatu guyyoota hojiin isarraa barbaadamu hojjete jireenya hojii isaatiin akka inni geggeeffatu waaqayyo irraa barbaade. Macaafa seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa tokko kaasnee gaafa dubbisnu namoonni baay'een dubbii isaa lallabuu jaallatu. Baay'ee lallabuu jaallatu. Maaliif kutaa eebbaate waan ta'eef. Qadabuu keetii eebbifamaa. Maanni isa kana duwwaa miti boorsaa keetii eebbifamaa. Mana kee dallaa keetii eebbifamaa. Maasii keetii eebbifamaa. Ol kaatee nama gararraa taata. Aatiin liqeeta malee liqeeffattu. Mataa taata malee eegeen taatu. Dura deemtaa jedhaniiti lallabu. Sirriidha. Jechoonni kun achuma keessaa ba'an. Garuu mataa ta'anii utuu eegee hin ta'in hafuun liqeessanii utuu liqeeffatin hafuun dubbatanii duwwaadhaaf ta'a miti. Dhaga'anii duwwaadhaaf ta'a miti. Ameen jedhanii duwwaadhaaf ta'a miti. Ililchanii duwwaadhaaf ta'a miti.
na dhagaa bara namni gara kanatti geddare yoo baay'ee amiin jedhaa oole yoo baay'ee ililchaa oole yoo baay'ee faarfataa oole waan eebba kana bira ga'u isatti bara fakkaatu keessa jira. Garuu akkas jedhe Waaqayyo macaafa seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa 12 irraa gaafa rannee dubbisnu dubbii Waaqayyoo akkas jedhuti ilaalla. Waaqayyo hojii harka keessanii hundumaa eebbisuudhaaf gombisaa badhaadhummaasaa isa gaarii isa waaqarraa isinii bane yeroo isaa lafarratti bokkaa hin roobsa isin saba baay'eedhaaf hin liqeessitu ofii garuu nama tokkorraallee hin liqeeffattaniidha. Maaliin jalqaba sagaleen kun lakkoofsa 12 irra jiru? Waaqayyoo jedha hojii harka keessanii eebbisaa'edha. Eebbatu dura dhufa utuu hin ta'in hojjechuu dura dhufaa jechuudha. Isiniin hojjettu harka keessanii hiiktanii hojjettu gadi baatanii hojjettu Waaqayyo immoo isinii wajjiniin ba'a. Sabni sun gaafachaa hin qotata yoo ta'e hin haramata yoo ta'e maasii keessaa midhaan baay'ee sassaabuu dura dhufa utuu hin ta'in maasiitti gadi baanee hojjechuu dura dhufa. Hin barata yoo ta'e baratanii nama guddaa ta'uu dura dhufa utuu hin ta'in yookaan hojjetanii nama guddaa ta'uu dura dhufa utuu hin ta'in isaan maandi nama guddaa ta'uudhaan jalqabu utuu hin ta'in hojjechuudhaan jalqabu. Waaqayyos warra hojjetanii wajjiniin jalqaba. Kanaaf akka kana jedha sagaleen kun ati gadi baatee hojii hojjettaa Waaqayyo immoo hojii harka keetii wajjiniin ta'a. Walii galtee jechuudha. Inni nuyi lallabnu seera keessa deebii boqonnaa 28 keessatti eebbi baay'een sun ka'ee dhufu namni Waaqayyoof Waaqayyo walii galuudhaan dhufa. Akkamittiin walii galu? Namichi gadi ba'ee hojjeta. Ani gadi ba'een hojjedha. Ati gadi baatee hojjetta. Isin gadi baatanii hojjettu. Waaqayyo immoo hojii harka keenyaatii wajjin ta'a. Baay'ee kan sin dhibu gaafa namni ba'u nama wajjin ba'a Waaqayyo. Gaafa namni ba'u nama wajjin ba'a. Ibaa'aa wajjin miti. Gaafa namni ba'u nama wajjin ba'a. Hin yaadattu. Waa'ee Yoseefiin gabaabinatti kaasnee Yoseef hojiirra dhaabatee waan jedhu tokko dubbataa turre torban isa darbe keessa. Yoseefi gaafa mootummaan ni ba'u gaafa mootummaatti inni ba'ee dubbii cuunfaa gabaabaa ilaalle malee jireenyuma Yoseefiin gaafa fudhattanii ilaaltan walii galatti waan guddaan dubbiin Waaqayyoo nutti himu gaafa mana Phooxifaar ture jedha macaafa seera uumamaa boqonnaa 39 keessatti Yoseefin hojjeta Waaqayyoo hojii harka isaatii wajjin ta'ee eebbisaafidha. Waan Yoseef harkaan qabate eebbifamaadha jedha. Yoseeftu dura gadi ba'ee hojii hojjetaa jechuudha. Yoseeftu gadi ba'a. Qonnaadha yoo ta'e qonnaatti gadi ba'a. Horii tiksuudha yoo ta'e horii tiksuutti gadi ba'a. Waajjira namichaa keessaa hojjechuudha yoo ta'e waajjira namichaa keessaa hojjechuutti itti ba'a. Sana hojjechuudha yoo ta'e mana keessaa hojjechuudha yoo ta'e mana keessaa hojjechuutti itti ba'a. Waan Yoseef harkaan qabatetti Waaqayyo immoo eebbisa. Maal jechuudha kuni Yoseefiif Waaqa gidduu walii galtee jira jechuudha. Isa kaan duwwaa miti. Yoseef gaafa dubbiin itti jallatee mana hidhaa keessa taa'u dhaqee adabamuudhaaf mana hidhaatti gaafa galu Yoseef hin hojjetaa'edha. Ammas mana hidhaatti gaafa galu jechuudha. Yoseef hin hojjeta Waaqayyo immoo wajjin ta'a. Namichi inni mana hidhaa eegu suni waan Yoseef hojjetu akka inni miidhaguuf akka inni sirrataa fi deemu argeeti wanta mana hidhaa keessa jiru sana hundumaa hojii hundumaa itti gaafatama itti kennee. Maaliin dhufe kun? Mana Phooxifaar keessatti hojjetee nama guddaa ta'uun nama amanamaa ta'uun kan inni mul'ate hojiitti gadi ba'uudhaan. Mana hidhaa keessatti lafa rakkinaa sanatti hojjetanii namicha hamaadhaaf isa ilaalu duratti gaariidhaan ilaalame kan akka namicha kanaa amanamaan hin jiru hojiin irraa miidhaga kan jedhame hojjechuudhaanidha. Akkasumatti hin miti taa'ee manatti hin dhufne. Beekna Yoseef nama kakuu akka ta'e nama kakuu ta'ee fi hin dhufne hojjetanii dhufe malee. Bara namni waa'ee kakuu duwwaa haasa'u bara namni waa'ee hojii haasa'u. Bara kana keessa jirra keessumaa jireenya amanaa keessatti dhaggeeffadhaa mee jireenya Yoseefiin dubbisaa. Yoseef ijoollummaa isaatii kaasee nama kakuutii abjuu kakuu karaa dheeraa qaba. Akkuma kanaadha. Sagalee Waaqayyoota akkas nuun jedhe garuu kakuun qabaa kakuun manatti dhufa jedhee taa'ee eegameti. Nan guddadha borii jedhee taa'ee eegameti. Bor nan guddadha mootiin ta'a namoonni naa sagadu jedhee taa'ee eegameti. Hin hojjeta. Namni kakuu nama hojiiti. Maaliif beektu? Waaqatti amanna taanaan humna keenya jabeeffannee mudhii keenya hidhannee hojjenna. Maaliif iddootti gallu beekna waan ta'eef warra abdii kutatanii taa'an hin taanu dhibaa'ota hin taanu galma keenya fuulduratti ilaallee mudhii keenya hidhannee sochoona malee Waaqatti amanna taanaan namni Waaqatti amanu dhibaa'aa miti hin hojjetu. Maaliif galma isaa beeka gara galma isaatti immoo tarkaanfata. Kanaafuu Waaqatti amanta taanaan mudhii kee hidhattee jabaattee bara namni maaluu godhanii naman ta'an jedhu ati waan abdattu qabda waan ta'eef Waaqa abdatta waan ta'eef.
Yoo barri hamaa ta'e iyyuu Waaqayyo siif gaarii akka ta'e waan beektuuf. Karaa akka banu waan beektuuf. Utuu hin dhibaa'in of fuulduratti dukkanatu hin ta'in ifa ilaalte. Xinnoo ta'u guddaa nan guddaadha nan jiraadha jettee hojjeta. Akka Yoseef gaaficha mudhii qaba hidhattee jabaattee socho'uun hin barbaachisa. Kun adeemsa namoota Waaqayyooti. Egaa Yoseefin hojjete Waaqayyo hojii harka isaa eebbiseef. Israa'eliinis maal jedha Waaqayyo? Saba sanaan jechuudha. Egaa yeroo sabni kun biyya kakuutti adeemuudhaaf jedha. Yeroo sabni kun biyya aannaniif dama baasa jedhame itti adeemuudhaaf jedhan macaafni seera keessa deebii kuni sabni kun biyya kakuutti yeroo inni galuudhaaf jedhee laga Yordaanos ce'uudhaaf yeroo inni qophaa'aa jiru yeroo sana kan nutti himu. Egaa kana booddee harka keessan dhiqadhaa taa'aa nyaanni dhiyaateera hin jenne Waaqayyo. Akkasittiin jedhe egaa kana booddee harka keessan qopheessaa, sammuu keessan qopheessaa, jireenya keessan qopheessaa, hidhadhaa hojiidhaaf jedhe Waaqayyo. Ati gadi baatee hojii hojjetta. Lafa sii kennuufan jedhaan, buddeen sii kennuufan jedhaan jenne. Bishaan waraabii mana sii fiduufan jedhaan jenne. Yookaan aannan buddusee mana sii fiduufan jedhaan jenne. Cooma manatti sii fiduufan jedhaan jira. Lafa sii kennuufan jedha iddoo itti hojjettu. Lafa sii kennuufan jedha. Lafa sii kennaa jedhe Waaqayyo. Lafti suni gaaficha harka Israa'el keessa hin jiru, harka ormaa keessa jira. Hin kenna Waaqayyo moosa kennuudhaaf jedhe. Amma yoo dubbii kanatti amanadheen dubbadha nama waaqatti amantu hojjettee jiraachuu barbaaddu. Waaqayyo iddoo itti hojjettu tokko kaleessa qopheessira taanaan ammayyuu sii kenna. Har'a qabamaadha dukkana jettee yaaddayin harka Waaqayyo keessa jira waan sun siif kaa'ame harka keessa gala. Kana dubbiin yeroo darbe keessatti dubbadhe keessatti iddoo tokkotti dubbadheera. Warri dubbii akkasii dhaggeeffattanii iddoo itti dubbadhe na yaadadha. Yoo dhimmi ta'e dudduba deebitanii dubbiiwwan kanaan dura sagantaa kanaan dubbataman ilaaluu dandeessu. Waan sadan arfan tokko gala kallattii kanarra dubbadheera. Ammarran deebi'u sar. Waaqayyo gaafa saba Israa'eliif lafa kennu buddeena kennuuf immoo irraa dhaabe. Lafa kenneefi buddeena kennuuf immoo irraa dhaabe. Maaliif kaayyoodhuma Waaqayyo isa jalqabaatu saba kana teessee buddeen nyaachisuutu hin ta'in saba kana hojiitti fidee lafatti hojjetan kenneefi isaan immoo hojjetanii akka isaan nyaataniifiti Waaqayyo karoorse waan ta'eef gaafa lafa kenneef sana kaasee Waaqayyo manna isaaniif roobsu sana hin dhaabeenuun jedha sagalee Waaqayyo. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irraa gaafa dubbisnuti sagaleen Waaqayyootu akkas jedhuuti argina. Mannaan borumtaa isaan midhaan biyya sanaa nyaatan dhaabate. Israa'eloonni waggaa sana keessa midhaan biyya Kana'aan baasu nyaatani malee ergasii deebi'anii mannaa hin arganneedha. Yoomi kun yeroo dhaqanii biyya kakuu isaaniitti galan. Gaafa lafa onaa keessa jiraatan waggoota 40 iddoo qotan iddoo araman waan hin qabneef Waaqayyo baajeta baasee mannaa isaan soore. Waggoota 40. Waggoota 40 mannaa nyaachise jechuun bara jireenya isaanii isatti fufu mannaa nyaachisaa jechuu miti. Ijoollee isaanii mannaa nyaachisuutti fufaame jechuu miti. Warra ciisanii ka'anii mannaadhuma eeganii galma dhaqanii funaannatanii galan isaan gochuudhaafiti biyya Misrii isaan baase miti Waaqayyo. Gaafa isaan lafa Waaqayyo isaanii kenne irra ga'anii midhaan biyyichaa nyaatan kana booddee ulaan mannaan Waaqarraa roobu hin cufame. Sabni kun lafarraatii nyaata isa qotanii aramanii nyaatanitti ce'an. Maaliif sinumatu kaayyoo isaa kana waan ta'eef kaayyoo Waaqayyootu kana waan ta'eef lafa isaanii kenne lafarratti hojjetan sanarratti hojjetanii akka isaan nyaataniif isaaniin gara biyya sanaa geesse waan ta'eef lafa kennaa fi mannaa immoo hin kennu Waaqayyo. Amma yoo akkasumadha. Waaqayyo lafa hojii sii kenne taanaan achumarraatii nyaatta. Achirraa nyaatta. Isa Waaqayyo hojjedhu siin jeerraa nyaatta. Sirriidha. Iddoo Waaqayyoo isaanii hin laannerraa kan nyaatanii jiru. Bara keenya keessa lafa Waaqayyo isaanii hin kenninirraa kan nyaatanii jiru. Miindaa Waaqayyo isaanii kenne dhiisanii hatanii bukkeedhaan kan nyaatan, mussinnaadhaan kan nyaatanii jiru. Afaan hiyyeessaarraa haqanii kan nyaatanii jiru. Asinis achinis haa ta'u waliin dhaanii sobaniis haa ta'u fakkeessanii waan buddeena isaanii hin ta'in kan nyaachuu barbaadan isaan Waaqa kan galateeffatanis jiru. Amalli Waaqayyoo garuu akkas miti. Ilaa dhagaa waan sinitti hima. Isa Waaqayyo nuu kennetu buddeena keenyadha malee isa as qabnee achiin garasiif garanaan itti finnu miti buddeenni keenya. Buddeenni keenya isa miti. Inni sunoo hannadha. Buddeena ta'uu danda'a garuu buddeena hannaati. Buddeenni ulfina Waaqayyoo garuu lafa Waaqayyo namaa kennerraa nyaata namni achirratti dadhabe achirratti dafqe humna isaa guutu beekumsa isaa guutu utuu hin dhibaayin
utuu hafuuran baafatin anna dhiba. Namoota tokko waajjira kee ta'anii gaafa hojjetan sa'aatii hojii isaaniillee akka nama fayyaa hin qabne aadu hafuura baafata akka hojii abbaa ormaatti hojjetu. Yoo hojiin kee hojii mootummaa ta'e yookaan hojii abbaa ormaatti hin hojjetin Waaqayyotu buddeena kee taa'ee isarraa nyaata. Yoo hojiin kee hojii waldaa ta'e dhibaa hafuura baafataa hin hojjetin Waaqayyotu buddeena kee taa'ee isarraa hojjettee nyaatta galateeffataa hojjedhu. Iddoo irraa nyaattudha iddoo nu irraa nyaannudha. Yoo Waaqayyotu asii achitti hojjennu hin jedhe aadaa hin hojjennu. Asii nyaattaa nuun jedhe lafa nuu kenne akka Israa'eliif gaaficha lafa kenne sana. Lafa kenneefi lafa isaa irraa hojjetu lafa isaa irraa immoo nyaatu. Egaa dubbiin Waaqayyoo akkas nuun jedhe. Akkaataatti uumamni jiraatu dubbateeti macaafa faarfannaa 104 irraati uumamni akka itti jiraatu dubbateeti namni garuu attamitti jiraata macaafa faarfannaa 400 lakkoofsa 23 irraati akkas jedha namni immoo ganama hojii isaatti ba'a hamma galgalaatti dadhabee hojjetu kun amala namaati jedha. Kennaa Waaqayyo dhala namaatiif kenne. Tooftaa jireenyaa Waaqayyo dhala namaatiif kenne. Namni ganama hojiitti ba'a hamma galgalaatti hojjeta kun amala namaati. Bineensi nadamsaa kan biraa waan kan biraa hojjeta namni garuu harka isaatiin itti dadhabee hojjeta kuni waan Waaqayyo namarraa eegudha. Macaafa raajii Isaayyaas boqonnaa 7 gaafa dubbisnu lakkoofsa 21 fi 22 irraati dubbii tokkotti argina. Maal argina? Namni sa'a tokko qabuu fi namni bushaayee muraasa qabu bushaayee muraasaaf sa'a tokko nama qabutu aannan dhugaa warri biyya isaas aannan argatudha. Ollaadhaafis aannan kennaa'edha. Ofii isaatis aannan dhugaa ollaadhaafis aannan kenna. Aannan argachuudhaaf sa'a qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Sagalee isaa dubbisaa aannan argachuudhaaf bushaayee qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Aannan lafa keessaa mana keetti ol buqee fi inni dhugee ollaadhaaf kennaa jiru. Sa'a tokko qabaachuu qaba bushaayee qabaachuu qaba. Aannan gaafas argamu. Ammayyuu Waaqayyo akka nu hojjennee qabaannu hin barbaada. Isa nuyi qabnu immoo eebbisa. Sana hojjennu immoo eebbisa. Kun saba Waaqayyootti kan himamedha. Ani dubbiin dubbataa ture keetti guyyaa 6 hojii kee hojjedhu dubbiin jedhamu kuni amantoota biratti abboommii hamma ammaatti hin eegaminidha jedheetanii hiika itti kennaa ture. Ammayyuu hiika kana itti kenna. Si birattuu hin eegamne ta'a. Ana birattuu hin eegamne ta'a. Waaqayyo immoo akka nu isaaf abboomnu barbaada. Nama Waaqayyo yoo taane guyyoota hojii keenyaa gaafa Waaqayyo hojjedhu hin jedhe Waaqa dhageenya hojjechuun mirga keenya miti dirqama keenyadha. Kan akka goonu Waaqayyo nu haa gargaaru. Hin kadhanna. Waaqaaf lafarratti eebbifami. Dubbii kee nutti dubbatte kanaaf. Yaa Waaqayyo dubbii kanaan akka jiraannu immoo ayyaana kee nu baay'isi. Bara keenyaaf jireenya keenyaaf jirratti ulfaadhu. Hafuura dhibaa'ummaa nurraa kaasi. Akka biyyaa utuu hin ta'in akka tiyyetti jiraachuu akka dandeenyu nu gargaari. Maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen.